አባቴ ሀቢቢ ድምፅህም ደከመ አይቼ አላውቅም ልክ እንደዚህ ታመ Zamanni sadii tokko ka dabre, tokko ka keessa jirtu, tokko ka fuulduraati. Ka dabre seenaa yaadatta, ka harkaa qabdu itti fayyadatta, ka fuulduraa karoora kaayata. Hin jiru zamanni kanaa ol. لا تؤخر عمل اليوم إلى الغد فإن يوم العاجزين غد. Hojii har'a hojjetu qabdu boruuf hin kaayin. Hojii warra fashalee boru jechuudha. Boru. Namni fashalee boru. Namtichaa qamadiin goggoydee qamadiin haaba jee dhaqe. Waa xiqquma qamadiin ni beeka. Dhaggeeffataa jirta moo qabu? Qamadiin haaba jee dhaqe. Caayaa gattaa'e. Qamadiin waa xiqquma ooyiruun guddoome. Tana boru asii kaasee achitti walamu. Je'eetuma taa'ee lulluqataa olee har'as. Ni gale. Boru galmaatti dhufe. Maal keessa jirti tun? Galgalee takkatti asii kaasee achitti walamu jeemmaas. Taa'eetuma gale. Odoo inni karbatu qamadiin cabte. Basi galee qamadiin cabte ooyirutti. Hojii har'aa hojjetu qabdu boruuf hin kaayin. Boru guyyaa nama dadhabeeti. Khilaafa mormii alaan ala komii xabiyaa ummataan godhin nasiimaa beek. Ummata komata alaan ala cinqamaa bisicciit waan jenni beeytaabi kolkolaw. Lammiin tiyyan qabdu turtee beek bishaan tokkicha fi dhuydee tawakkaltu alallaa jedhe. Mormii imaamul Owzaciin akka jedhe idaa araada Allaahu halaaka qawmin. Ummata tokko hogga rabbi isaan balleeysuu fedhe. Manahahumul jidaala wa mana'ahumul amala jedhe. Gajala dhaggeeffadhu. Ummata tokko rabbi hogga balleeysuu deemu mormii jidduu darba jedhe. Hujii jidduu fuudha jedhe. Taabiciyyi beeki jechi kun namni ani irraa haasa'u kun taabicii nama hasaabaa dhaqqabee beeku. Ummata rabbiin balleessuu deemu mormii jidduu kaaya. Hujii jidduu fuudha jedhe. Zamana meeqa wal moromu. Haa odeessu iskarbaarki moo istarbaarki maal jedhee wanni tokko ka bakka bunaa. Ee miskiina wallaahi. Haa himu istarbaarki haa biyya adda addaa keessa jiru kan inni dhaqee arge. Haa himu waan isa jalatti dalagan. Haa himu paarkiin adda addaa paarkiileen biyya adda addaa ta namni itti bashannanu. Bakka namni bashannanaa dhaqu dhaynee mormii godhan. Wal abaarree adda gallan. Waa abaaruutti jabaa beeki lammiiti. Ol fuudhuu dadhabde malee gad deebisuu takkaan dadhabnee beeki. Ni uu dadhabnee uu gad deebisuu. Dilli barandaa ciisu kun rabbi ol nu haa qixxeessu jedhu. Aamiin jedhu kun hayi wal qixxeessuu akkam. Odoo kana ol fuudhee wal nu haa qixxeessu jee bareedaa ture. Akkasiimi warra ol ol dabre gad deebisee akka keenya kana haa godhu. Ka maallaqaan dabres, ka qabeenyaan dabres, ka hayyummaan dabres, ka abbaa gadaa ta'es cabsee rabbiin akka keenyatti zeeroo haa godhu jechuudha. Nama jabaa qabnaa beeki kanatti nama waa ol fuudhamne malee ka kuffisu tuula. Amata meeqa moromne nutiin kun? Ama 27 moo jaha dura ani umraa dhufe Jidda kanaa beeka. Magaalaa Jiddaa maaltu ture ni beekta? Gaafa san jaarraa OLF waan jaaltu jira. Dhiifamaa wajji. Dhiifamaa wajji. Namni qirqirfatullee yoo jiraate. Hin qirqirfatin. Wanni si abbaa ta'e ana adeera ta'u hin jiru. Wallaahi waraabessi biyya hin beekne dhaqee kalloo du'a afaa jee jira. Kana ofii wayitti aanuu godhanii tokko fa'aa haqi kana mataa kee jira. Wal moromti qoomiin takka nam sadii waliin dhufe. Sadeen kanarraa namni lama tokko jaarraa deeggara. Tokko. Lamaan jirtu achi deeggara. Qahwaa dhuguu dhabnee qub tokko nu dhaabanii lamaanuu ana ragaa godhatuu fedhan. Kunoo yoo fete ishee gaafadhu. Sayaa jarana jee. Saa ummata. Yaa obboleessi nuti hogga biyya jiru yoo abbaa feene deegarre afataa uffatatti irraa hafna. Akkana hogganaa. Bar afataa uffata keenyaa gara afurillee yoo deeme. Mawjiidha beeki hawaasni keenya. Yoomin takkaa lakkoofsa dhabee miskiina. Yoom takkaa heddumminaaf roorroo dhaggaltee waan heddumminaa. Bakka dhibbatti illee yoo qoodamee jarri sun uf gaha hedduudha. Isin namni sadi. Kan namni deeggartee teessanuu isin hin beeku. Maa buna kana of dhoorkitanii jee. Ufillee wal balleessitanii jarri sun akka laalee qabrii walirra dhaabbatanitti fakkaatu wal karaa qabu. Yoo du'e wal awwaala jee itti namanu. Maali maali hadooddiin namni bar namni takka diinuma bula, takka aadaa qabu bula, takka seera duniyaan tumatteetti bula namni. Kanuma kanaaf ni jira amma asirra kana ala. Nuti amma hawaasa kanarra alaadhu. Dirqama hawaasni mana kana keessa jiru wanni fuula tokkotti deebi'anii salaatan qiblaa salaataa qofa. Kataban nam tokko yoo akkana garagale kara baalee kana kanaafi namni isarraa qeebalu hin jiru. Asii januubii yoo garagale namni irraa qeebalu hin jiru. Wanni nuti fuulatti deebi'uu waliigallee dirqama maali? Qiblaa. Nabi Muhammaditti amanu, Quraanatti amanu. Wanni sanii gadi hawaasummas tahee, ikoonomis tahee, siyaasas tahee namni irra walii galuu hin danda'u. Maal taata? Maaliif namni gowwaa ta'a? Maa gowwallee wal goona? Hin danda'u irra walii galuu namni. Namuu yaada addaa qaba. Yaada injifate jala deema malee namni yaada hin qabne hin jiru duniyaa gubbaa. Yaadni wal nu dhabuu jecha wal abaarree, wal fageessinee, wal murree. Bara ani waan beeku isin jaa warri asii nagaya ta'uutu mala waan birootiin na keessa dhufe don deemuu qaba. Waan bakka birootti argu. Maaliif barbaachisa baba? Quraanni amantiin kana nu barsiisa. Maal jechuu nu barsiisa? Ra'yiin kiyya, yaadni kiyya dogoggora ta'uutu mala. Yaadni saahiba kiyya dhugaa ta'uutu mala jedhu ulamaa gurguddaa akka Imaamu Shaafii hogga namaa wajji moroman. Ra'yiin kiyya, yaadni kiyya kan ilmiidha warra ilmiiti beeku. Yaadni kiyya soba ta'ee kan namticha natti moromuu kun dhugaa ta'uutu mala. Kana istilaahni keenya. Yogguma manaa baanu haqa barbaada deemna malee waan namni haqa barbaadu wanni inni tumsuuf haqa. Tuutaami, gareemi, waan tokkosiimi. Haqa lafa kaayamee jiruuf tumsa namni. Namni yoo horiin badee barbaada manaa bahe namuu karaa karaan horii. Maal godhaa jirta boo? Taa'e boo koree. Nagaa si haa godhu koree. Koree si godhin koree si haa godhu. Amma si galee baabaa waan ejjuu si galee. Horii tokko biitee nyaabadee haa jedhu. Ganda tokko. Namuu ka ulee qabus ulee fudhatee ka eeboo qabu eeboo ka maancaa qabu maancaa fudhatee horii barbaada horii. Wanni si gammachiisu horii mul'atuudha moo ati arguudha? Mee mee dhuguma dhugumaan naa deebisaa. Wanni na gammachiisu horiin sun mul'atuudha moo an arguudha? Hayni akkana. Namuu haqa barbaada deema haqa kana immoo nu keessa nam tokko nu dura arguun mala. Akkana wanni barbaachisu. Hawaasummaa jechuun diin kun diin hawaasummaati baabaa kiyya wanni si gaafatan. Diin wajji jireenyaati, diin tokkummaati, diin wal jaalalaati. Nabi akka nuun jiru sallallahu alaihi wasallam namni tokko amanuu hin danda'u hanga waan ofiin jaalatu obboleessa isaatiin jaalatutti jira. Amanuu hin danda'u nuun jaalatu. Lafa kaaya. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. جنة سيرون دنديسن أمان تملي إيمان خيسا سراون دندو يو والجالة تملي والجمسون والديقرون إذا والتجرتي والرجال جربي يوكا ورا أنا جارسو بناسو هذه خوتو سنقب داسر رو يوركي حالانا لبي حالانا يوركي بي hangam takka gammade odoo na yaaminin lafaa ka'ee wajji uwwise. Iyyaamamne beeka na yaame dubbiin na yaame yoo abbaan nama yaama yoo dubbii si yaama jedha. Masii galee yoo abbaan nama yaama yoo dubbiin nama yaama dubbii nama ofii dalla warraan seenan yoo hulallee si cufa. Ee miskiina. An akkamittiin gammade? Waltajjii teessan ta'arra gootaniif beekamtii kennuu quuqinnaa masatu waan jedhin beeytanii. Waltajjii eda taasifamteef warri carcar dhufee beekamtii kennu. Janni koo, thank you. Let's go. Ababa, guys, Ababa. Garmaa, thank you. Garmaa tola. Sunshine, Sunshine, thank you. Garmaa. Takkitti, takkitti galatoo. Waliigala, waliigala, thank you so much. Erga, erga. Takkitti buufa, Prince, Prince. Imegusa, thank you, thank you. Takkitti, thank you. Waliigala, thank you. Imegushai, thank you. Oromia, Prince Ahmed, thank you so much. Erga, darba, please. Mangistii naa jiraadhu. Sunshine, thank you so much. Prince Ahmed. Barkaatoo fakkii. Gamee koo Mangistii. Thank you, Sunshine, waliigala, waliigala, thank you so much. Waliigala, waliigala. Amma dabaliidha. I love you, I love you, I love you, waliigala, I love you so much. Wanni kana silaa. Sunshine. Be blessed, Sunshine. Darba, qilleensa. Numochisa, numochisa. Maftu, maftu. Harar boy, Harar boy. Itti fufa. Maali akkee? Itti fufa. Maali akkee girigiriitis? Mataan na dhukkubaa jiran. Maali? Bosa, thank you. Hin sodaate, hin sodaate, asli. Sodaatte. Sodaatee jira. Makiiko. Gabiyaa markaattoo na. Makiyye. Hin sodaatin, haadha natti himi. Eh? Hin jaalatu bara. Maalidha hin sodaatin natti himi? Ifedha boyyaa. Maali akka si jaalatu malee raachuu si jaalatu. Ati nama si jaalatu kan addan beektu bara. Muudii sitti qabatee yeroo sirraa gubaara kun durriyyeen. Raashee. Abeet, baalee akkeeko umuriidhaan walitti dhuftuu isheen mucaa xinnaadha, baalee akkeeko. Maata daraddartaan ta'e. Ati daa'ima. Ani andi firee lijiidha. ምን ሆነሽ ነው? Oban እዚህ ስር ነኝ። Gubbaa ijaarsa keessanii daa'ima xiqqaa ganna 17 boqiyya. Isheen keessa maal gooti ree, gubbaa wayyaa fi keessa maal gooti isheen, gubbaan guddaa Keessa keessa. inni jaaladhaami, akka ijoollee xixiqqoo jaaladha. Isheen Waan keessa isii keera feetu maal hunda qabdi? godhaaf. Eh? Waan isii feetu hunda godhaaf. Maal isheen maal feeti? Isi gaafadhaan jaalatti feetiimi, jaalattiif waan biraa. Maal feeta maa? Moomne. Mooyamuu si faara waarana. Maali? Oo. Oduudhaan nu qabdanii nu attaallaltanii nu mootan foonaa. Eenyu maqaan isaa? Baalee akkee ayi maaliif hin beekne asii maal jechuudha? Hande. Ingiliidha jechuudhumaaf jedhee bara. Makii hin jaalatta, baalee akka? Eh? Makii hin jaalatta? Arbadi akka isiin bareedde laal, tan hojja akkan osoo beelqabeellee isi argeennaan ni quufa. Jaalala makii qabdu ibsime. Badi badi akka isiin sheeqate laal, akka isiin kofaltu. Hojja isiin jettaa boyya garaachi cufu basalla. Badi ammaale taa'u. Akka dansa. Laal akka isiin Akka dansaa kofaltu laal kofalti. jettee asili. Akka isiin kofaltu laal jettee. Makki si jaaladhe, abba kiyya, si jaaladhe abbayya. Adaba kana ni fudhadhe keetti bade, abbayya, si jaaladhe, isa si geeffadha, abba kiyya. Maali hatoo nama Makki si beelee. jaaladha, maali godhe, maali si godha, abba kiyya, maali beekta kan si jaaladha jira. Maakiin maakiin iyyuu naasuudha. Makki si jaaladhe akkasumaanii godhe makki. Atammatee kaadhu. Kun naasuudha. Maa inni? Maal baay'ishaa kan dhugaa boossamoo haadhoo koo dhuguma qabamteettamoo mangisti? Ara taragaagga'i bakka haadhoo koo. Nuti taphaa feenne bar. Mukkii tamii. Maakii na dhoolli bira maayyiiti. Miti jechuun gamma wanni gamma dhiifama warri isin rabbashe wannidha. Carraa biyya jechuun akkamii isin Kaanaadaa deemu deemti fixattee jirti. Yaamamtee gammaddee. Wuu! Bakka ayyee. Namni hundi rifate baga gammaddee kee. Uf ni rifadhe dhugaa dubbachuudhaaf. Bismillaahi. Saaloon irratti gabbaa iyyariin ka. Miidiyaa irra jira yeriin. Minnu Na mangista rifadhe samayaatii wallaahi. galti Amata fakkaateere. hedduu as turte ama jaakkana jirti gammachuudha. Gammachuun yaadaagaa biyya tana amma baqattummaa keessaa baatee deemuudhaaf hedduu gammadda. Sanii fi ulaa cabsaa jirti. Ara suuta mana caccabsiin nuti ganaa booru. Ati enna ati deemuu deemtaa nuti as keessa jira ulaan cabsirree. Okay, dhiifama. Dhiifama okay hundi keessan sorry. Ani gaafa mangista samayaatii galeeyyuu akkas hin qawwatu. Foon haadha koo. Asli ammaatis gaafa Kaanaadaa deemte akkas Bataam qawwattaa? yaasaa. Sodda atis akkas qawwattaa gaafa Maal Kaanaadaatti? taateeti wallahi laazim haayi. Booda hin dhaqqabume. Ayyee waa hundaafuu haa ta'ume. Alaa darbu. Eh Asli. Wallahi na rifadhe akkam Hin akka godhan malee. waan akkana. Keessaafuu taariba badee jira. Taaribni amma gama Masrii as biyya tana dhufu jiru. Namni karaa miilaan deeman kuni karaan as dhufan kuni badee jira. Dallaalonni nama gurgu nama gurguraa jiran nam fuudha isin fuudhaniiti warroota Liibiyaa ummata Liibiyaa achitti dallaalli bikka hundattuu warri Liibiyaa kun bikka hedduutti seenee jira. Isin galee Suudaaniin kara hundaanuu ummata ijoollee Oromoo tana fuudhaniiti dallaallummaa karaa nagayaa si geessetuma dhumarratti si gurgurata. Na dhaga'u jirtanimi? Isin gurgurata. Eega isin gurgurate booda fakkeenyaaf maallaqa qarshii 30,000n Itoophiyaa baateeti haadhaaf abbaa kan kee immoo 3 miiliyoona faa kafalchiista. Ni ajjeesna takkii maallaqa fidaadhatti rakkoo itti ta'aa jira jechuudha. Saniifuu waan akkanaa kana keessatti ummata keenya of qusadhaa of eegaa bikkuma jirtanitti bikkuma jirtanitti wanni takka wanna bareedaa hin jiru. Rabbi isin haa laaffisu bikkuma jirtanitti. Taariba waan akkanaa jira dura adda baafadhaa. Dallaalli nama gurguratu jira. Maallaqaan gurguratee ilmaan Oromoo miiliyoona meeqaan gurguraniiti kunoo ka ifirraa haadhaaf abbaan warri kafaluu hin dandeenye. Warri osoo qarshii lama qar sadii je'ee walitti gugguuru jiru ilmaan isaanii meeqa kaleen keessaa baifamtee meeqa ajjeefamtee jira. Isinii galaa miti. Sanumaafuu laalaa hubadhaa ustanii hin deeminaa namni jireenya bareedaa jiraachuu jiru tokko hin jiru. Kijiba kijiba akkana uffatanii taa'uun miidiyaa qofa kuni ka miidiyaa jarbaa guddina yaallau je'e qaallichi. Isin galee kana duuba wan biraa jira. Footoo post godhan hin laalina san duba waan biraa jira namni akkatti dalagu qaba dachii tana gajjeeti kan bishaaniin akkana xaragaa oollu shintibeetii akka gajjannee dhiqaa oolla as biratti kun feekidha ummata koo sanumaafuu rakkoo hin taaneen hin saaxilaminaa ustanii waan takka namni itti tole akkana jijjiiramna jettanii hin yaadina namni Ameerikaa Kaanaadaa jiru uffata makiinaa haaraa warra akkana dalageeti Akkaataa inni itti dalage namni hundinuu waan fokkottuu post hin godhu waanuma bareedduu post godha. Fakkeenyaaf ani osoon shintibeetii dhiqu post godhuu hin jaaladhu fakkeenyaaf yoon isiniin jee waan bareeduma nama agarsiista waan ta'eef uffata bareedaa uffannee gabbaana malee rakkoo guddaatu jira. Isini galee miti jireenya nama asitti biyyaa baa yoo baatanillee malee ustaniituma waan namni ta'een uffata uffataniif jijjiiramaniif sirriidha isin waan hin barbaanneefu sanumaafuu akkasitti hubadhaadha. Wannan beekurraa namni waan natti himerraan miidiyaa irratti nu dabarsi ijoolleen Oromoo meeqaa qabamee karaa kanarratti meeqaa gurguramaa jira uummata Liibiyaatii fi waan jaanii fi sanumaafuu hundi keessanuu akka ifeeydan kabajaaf jaalalaan isin hima. Rabbiin dhugaa gabrummaa kanaatu biyyaa nu baasa. Silaa biyya teenya keessatti akka barbaanne jiraachuu dandeenya. Rabbiin nurraa haa qabu ja'a. Kanarratti wannan jiru takka hin qabu. Hundi keessan bakka jirtanitti ifi eegaadha. Rabbi isin haa eegu. Rabbi isinirraa haa jijjiiru. Anallee isin hunda keenya nurraa haa jijjiiru. Galatoomaa gaa, isinitti dheereessee natti fakkaata. Galatoomaa hundi keessan warri laamaa teessanii na dhaggeeffataa jirtan. Thank you. Hayyee oobituu koo, galatoomii. Oobituu moderator mana kanaa ta'uu qabda. Maqaa kan kee jaaladheen jira. Waa hundaafuu hin badini, hundi keessanuu galatoomaadha. Thank you. Nagaan bulaa, horaa bulaa, deebanaa, meeraa, dagaagaa, bika guddaagaa, yaadaaf muraadni keessan isiniif haa guutu. Waan yaaddan hunda Rabbiin bikkaan isiniif haa ga'u. Galatoomaa, du'aayii dura amiin amiin jedha, amiin jaa fudhadha. Hayyee, nagaan turaa, isin jaaladha. يا أمي يا أمي አላህ ከፍ አድርጎ በቁርአኑ ላይ ለእናት ክብር ሰጥቷል ከምንም በላይ። ሳትበላ ያበላች፣ ሳትለብስ አልብሳ፣ ምንም ቢቸግራት ልጇን የማትረሳ። አቤት እናትነት ሚስጥሩ ረቂቅ፣ ወረት የሌለበት ፍቅሩ የማያልቅ። አቤት እናትነት ሚስጥሩ ረቂቅ፣ ወረት የሌለበት ፍቅሩ የማያልቅ። የራሷን ፊት ሳታ የልጇን እያየች፣ ሲታመሙ ታማ ተጨንቃ የኖረች፣ የእናትነት ሐቋን አላህ አርጎት ከፍ፣ ከእግሯ ስር አረገው።